Hey, akkam jirtu nagaa keessanii maayinni amma akka Itoophiyaatti gannatu dhiyaataara ganna dhufaara arfaanis ga'eera waa dhugaa dubbachuudhaa fi hojiin badeera hojiin katamaa keessaa baay'ee hin jiru hojiin nigdiis hin jiru an maal hojjechuu qabna dinaa sababeeftu baadiyyaa gallee qonna qotu bunatti haramuu ni boqqolloo facaasu xaafii boodaatti facaasan jiru qaata facaafamuu dhiisee garuu immoo waan akkanaa baadiyyaa gallee utuu hojjenni maal akka yaadaatti amma katamaa keessa hin jiru arafaadhaan booda xaxxara cireetaa bakka rafuu bichaadha qaamuudha maal isinitti fakkaata yaadni meesin immoo yaada qabdan sheeriin godhaatti koomentii irratti nu barreessaati ummata kanaaf hojii sakamiin akka hojju waliin mari'annee garuu hojii galla isa jedhu isinii kaase waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa.